Rabbumaa hidhi kana hunda na liqimsiisin tokko mala liqimsiisan. Fayyuun barbaadu ati. Laa bar waan kaan kulbile dabaree bar. Laakiin qaama dha. Boo. Abbaan kee osoo ana jiru asitti dhimma sin kennu. Eessan na kenna duuba yoo asin nan kennine. Ati numa fidii kiniina na obaasa. Si galee ati fiduu hin dadhabin kiniina na obaasa. Isiin numa fidi an kiniina na obaasa. Isiin numa fidi an numa obaasa. Waan takka dadhabbii wayiitu qabu. Naannoo kana wanni akka faarmaasii waa ka kiniina irraa bitatan ni jiraa? Ifumaa dheeyxee reen barbaaddu maaliif na gaafata? Xiqqoo ammumaan na jajjabaataa irraa akkuma faarmaasii san barbaadutti xiqqoo ammumaan na jajjabaataa. Maali? Ajaa'iba qabdaa waati numaa. Hedduu si dhukkubu jira. Sirri na dhukkuba sin jedhe. Haalaan na dhukkuba. Ajaa'iba haasoo guddaa qabdaa. Mi'aa isa ibsadhu. Haasaa dhugaan baanaan haasa'uun baanu faarmaasii bakka waa irraa bitadhu na agarsiisi ati inuma deemee anuu ni badadha yeroo asii ka'etti. Haalaa si dhukkubaa jira. Haalaan na dhukkuba. Akkam si goggodhu jira akkam si goggodha. Akkuma na godhu hin beeku. Yoo duuba akkas godhu hin beekne akkam jettee du'aa fudhachuu deemta. Anuu barsan ture dhibee kanaafuu faarmaasii sanuu si gaafadha. Ana immoo duuba rakkina dhibee keetiitiin sitti himu moo faarmaasiin sitti himu? Ati obboleessa dhiiraan qabdu laali kaa akkuma dhibee kana kan himaa jiru. Ani obboleessa dhiiraa niin qabaate. Waan gaafa ati rabbi si haa fayyisu dhibee keetiis si haa barsiisu. Ani deemee. Amma akkam jijjiirta sila? Odeem ol seenu mee kottu. Eegaras rabbi sirraa wajjeessa nagiyaa. Kottu kottu ol seenu. Ol seenu ol seenu amma. Deem kiniinsii kanneetiin kiniinsii kanneetiin deemta ol seenu amma. Ee. Garuu manni keessan wali booddee kanuma? Kanuma kanuma manni keenya kanuma. Haa jechuun bar yoo takka takka yeroo na dhukkubu dhufeetuma kiniinii naa kennitaaf yoo jiraate. Boy kiniinsii kannuu salphaa mi'ootu. Kiniinii dhiisii osoo dhagaayyuu na kennite bar wanni harka kee irraa dhufu na fayyisa. Anuu dhagaa sitti hin kennu. Kiniinumaa sii kanna malee dhagaa siif hin kennu. Amma mee waan gaafu deem kiniinii sii kanna. Deem. Sootuma deem. Ayyoo koseen. Ani silaa taan qoftiin jiraachuutti dhiisiiti. Dhibeen teetuu silaa akkami maal fakkaatti siin garuu. Dhibeen tiyya tun kun galuu didde. Akkam jechuudha? Manni ani hin dhaqin hin jiru manni yaalaa manni ani hin dhaqin hin jiru. Bas wanni si bira dhufee bar yoo akka tasaa wanni natti bar maqaa kiniinaa waan natti nadhoofteef yoo akka tasaa ka doktoran biraa dhabe yoo si bira argadhe jedhee dhufe. Garuu ammoo sirrii na dhukkuba. Amma akkas goggodhu naaf himi. Kiniinni jira kan duraan ijoolleen teenya irraa nyaatte saniin sii fida akkas goggodhu naa himi dura. Akka na goggodhu hin beeku bar. Maqaan kee eenyu naan jette isaa? Maqaan kiyya Saartuu yookaan Saaraadha. Dafiitii mee akkuma si goggodhu qofa naa himi. Akkuma na goggodhullee waan beeku bar gisee akkanatti achi ilaalu yaa Saaraati. Ahaa. Yaa Saaraati jetteesa. Jechuun kiyya bar. Dhiisi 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 amma naa galee jira. Kiniin ijoollee teenyarraa hafe sii fidee dhufa amma taa'e. Ka akkam nama godhu silaa inni? Ka akkam nama godhu barbaaddan sidha. Kanuma si fayyisuun fida malee. Hayyee ka kama nama ajjeesu hin ta'in malee. Ani fayyaa qaba dhibeen na jirtu ta biraati kiniinuma akkam na fiduu deemti laata. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Waa jaa oltan wa alaikum salaam fi digataa. Eessaan si fidat keessummaa nuti. Ani bar waa keessummaa illee miti. Saartuu si fide. Saartuu! Laa saartuun na finne bara. Anuma Saartuu! Akkamitti dhufte ree? Eessaa dhufte? Ijoollee sana? Ganduma kana. Oi. Ganduma kana. Eessaa dhufte kun? Barni dhukkubaa isaa dhukkubuun kanarraa fide kiniin isinirraa hafe saniin niin kannaa fijee fidee bar. Akkasii. Ee. Fidi kennaa tapha kenna. Maal sun? Kiniin tamaale tun. Haa dhibee dhukkuba kanas qabe. Deema san kanas akkanaa. Si dhukkuba? Bar dhukkuba hundawaan. Kiniinni tokko maamila malee qabsiisan kana hunda hedduu baasu jira. Laa hin fayyadu kun. Kaakasitti kaakaartaa liqimsanii kun. Kana hunda nama baasaa jirta? Dhukkuba obboleettiin tee qabdee si fayyifteemi. Kunuun sin ga'u saartuu dabale tokko. Dhibeen sun wulii sitti hin deebine si godhu. Biyya barwaa dhibee akkasii illee miti xiqqoo miti qaba. Dhibeen kiillee barwaa kana guddaatiin kun kiniinii takka lama fayyu. Bara malee obboleessa yoo baay'ate kiniinii bar nama ajjeesa maal taasisa? Ni fayyada kan hundaa ta'u. Taa kiniinii takka lama yoo taate malee nama lamaaf sadii. Asgaabii si jala. Nama qabee dhiiga dhaaba maal taasisa? Fayyisu. Harka wali qaba. Kiniinii bar baay'inaan sukkaarfaa nama kaasaa bara. Bishaan illee buqqii takka dhuguun siin qabu. Rabbumaa kana hunda na liqimsiisin tokko malee liqimsiisin. Fayyuun barbaadu haati. Laabar waan waan kun bira dabaree bara. Qaama nama. Bo. Bishaan Argata. Amma booda isin rabbiiti. Hin dhukkubsatu. Mee ammoo fayyada. Laa laa dhukkubsa inni dhukkubsa dhammaa jiru. Caqas mee. Laa fayyada manuma rabbi naa baasa madha kan rabbi naa fayyisu malee uummata akka wanni natti deemtu hin jirtu. Fayyeera. Si dabalu tokko. Laa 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 fayyeera fayyeera fayyeera. Kalaas namni dhukkubsatu. Amma fayyadami. Ee fayyeera bara. Dhageeffadhu mee amma. Ee maal jettu? Wiigooti illee ganaadhaan akka dhibeen akkanaas hin deebine. Natti deebu natti deebu. Akka dawaan akkanallee lama. Laa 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 lammaa itti deebu natti deebu. Dhageeffadhu. Sitti deebine. Sin jettee waan nama argite jalan deebi. Ati sareen akka nama karaarraa waan nama jala galu. Nama jala illee hin galin. Laa laa lamuu itti deebu ani waan akkana ammaa itti. Nama beeni jala illee hin galin. Amma fayyadame? Fayye fayye fayye. Yookaan akka ishee kanuma bitattu dhukkubni si deebi'e mana hakiimii dhaqxee amma fayyadame na. Laa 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 natti deebu natti deebu. Wasi deebi Juuliyaa deebi na Natti deebu deebu. Maras dhageetti nama ni fayyita tamam. Fayyee fayyee ammoo fayyee. Ni fayyita. Bayi lamuu dhibee akkanaatti qabamtee sin deebi wulillee. Hundee koo ulbootti rabbuu asin nan deebisin. Goomusa yoo saatu fayya namticha ati dhibamee fida jetti sun. Saatu maa? Yaa saatu. Siyaa obboleettii kee maal? Maal gamaan ta'a? Hanga yoomii dhiira sana irratti taphatta? Dhiira kanatti Kana yoom yoomii jira? yoom dirree? Mucaan babar kiniinii kaartaa tokko nuti fide. Karaama. Na dhukkuba jee aganii na baastee maal duba rakkoo maaltu jira? Siyaa obboleettii ati hanga yoomii dhiira akkana godha? Dhiira ni fidda kiniina ka obaasan. Dhiirti immoo waan jaalalaati lafa arguu dadhabde sirraa qaban. Dhiira ni fidda kiniina ka obaasan. Ni fidda ka obaasan. Ni deeman mustashfaa dhaqan ni dhibaman. Dhiira xiqqoo mallee yaaddu obboleessa kan keenya qaba. Obboleessa keenya Jechuun kanaa koo namni na dhukkuba jee kararra taa'u isa kararra dhiisee osoo dhukkubu Dhukkubni jaraa bar dhukkuba kijibaati. Kan kee dhibama. Jaalala kee dhibama. Jaalala kiyya moo? Nuu maal dhibeen mana keenya ree wanni si bira dhufan ibsa. Hayani maalittiin beeka na dhukkubaa jedhanii fide. Kiniinumaan kan laafatta malee maali duuba bira maaltu Akkuma jira? tasaa akkuma tasaa amma akka dhiirti sirraa qabamu to'atan dharrarraa qabanii osoo fuudhanii bakka biroo na geessanii akkuma sirraa qabamtan jaalatti na qabdee dhibame jedheen mana dhalaa biroo dhaqee kiniina natti naqanii ana dhiira birootiin yaaddu ati. Bar dhiirammaan tanaa tanaatu hin amanamne tanaafiin akkana godhaa bar obboleessa kiyya. Anis bara yaa saartuu ta'e na beektaa wanti takku ta'e takka dhiira fedha sitti argu wanni isin lolini maal waan si amanu garuu yoo dhiira si biratti arge dhiigan na dhaba. Ay dhiigaan na danfaa Yoo dhiigan na dhaba. garuu maal jechuu keeti kanni? Dhiirti biroo si taphatu hin barbaadu. Dhiirti hin taane maal ta'e akka waan si amanuuf illee waan obboleettii takkittii tana qabaan. Bara abbaan kee osoo anas jiru asitti hima sin kennu. Eessan na kenna duuba yoo asin nan kennine. Bakka abbaan kee si kennu bara bakka allaale yogguu ati achitti heeru an taa'ee rahaa godhu dalagaa dalaguu dhiise. Si obboleettii tiyya bareedduu akkanaa tana biyya kana keessa dhiira biyya kana itti si kennu immoo haraam. Haraam isaa. Maal taatee biyya addunyaa biyya addunyaarraa jannataatti si kennamu qaba. Anillee yaadna. Achi bakka laalaaltee jira. Garuu namni achi si laallatu osoo si laalinu si laallata namni. Kanaafuu na dhageetta obboleettii ati tama dursan ta'e. Akkamiin ta'a? Ati numa fidii kiniina na obaasa. Si galee ati fiduun dadhabin kiniina na obaasa. Isiin numa fidi an kiniina na obaasa. Isiin numa fidi an numa obaasa. Waan takka dadhabbii wayituu hin qabu. Darzaanaan bitee mana ka'a. Dhageettuun isaa. Ee dhagee. Wayii obboleessa kiyya. Ati numa fidda an kiniina obaasa. Ajaa'iba amma garuu tasaa. Eessumaa jira na fide. Ayyaa. Eessumaa rabbi bakka akkasii na fide isaa ofumaa achi dhaqee gandattii sanii dhaqee dhibee ofumaa ofi fide. Ayy. Kami ka sa'aatii kana bilbilu ammoo. Aloo. Ay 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 maaliin dhufa waan xifaa qabaata akka jala galee har'a ofii ofiifuu nan sila nan dandeessu obboleessa ofii tokko na ergitee. Ay ay yaa saahiba kiyya, way hafee, way hafee. Akkasitti kiniina kaartaa guutuu qabee giddiin afaan na tumee, ayyaa ayyaa ayyaa. Dhibee haarawaa, vaayirasii haarawaa maqaan isaa dhuufuuf albaaxii isinii gumaachee taa'u jira. Woy woy woy, maal ganda namaatii goota hin jetta. Mucayyoo fokkattuu takka jala galee yeroo waan xifaa jedhu siin galtuusaa. Ay ay, saniifuu way kiniina ta kiniina tifta dhibee kiyyaa na yaachifne bara. Isii dhabuu kanattu xiqqoo akkana na sharafsiisaa jira. Hay hay hay. Ammas numa dhaqi. Akkam jechuudha isaa waan an argine argine bara tammallee achi haduu feetaasa. Ha? Hay hay. Allah, dubbiin akkasii. Yoo isii argachuuf osoo kiniinaa miti waan feetan nyaachisanii hafuu hin qabu jechuudha. Osoo sun miila obaasanii illee hafuu hin qabu jechuudha. Haa, dubbiin akkanaa. Hayyee, hin hafuu, gisee fayyatti inuman dhaqa, galatoomi saahiba kiyya. Ay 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 ay. Oy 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 oy. Ol seeni mee. An kaleen siin jiru. Waan naan jettu. Dhiyoo tana obboleessi kiyya tolchee si fayyisee si'a. Akkami si deebitee hoo? Bar achiin dura sirriitti fayyee bar. Tama si arge akkana iddoo bashannanaati takkatti mijaan si argennaan garuma kana na deebi'ee kama lafaan na dhawwan. Eegaa bakka na agarte tanatti qabamte kan duraan si dhukkubutti hin jirre. Bar nama taree asumaa bahee bar nagaa tare jedhee eegu malee akkuma si arge bar takkatti garuma kanaan na dhufe gaggabduu na fakkaate lafumaan na dhahe. Ammoo ani siin jiru guyyaa sana obboleessi kiyyaa si baasee harka isaatiin har'a harka kiyyaanii si baasanii fayyita. Harka kee taanaan nima fayya, shakkii takka hin qabu. Ni fayyita harka kiyya taanaan. Shakkii takka malee. Akka ajaa'ibaatti si baasamaa takka illee ijaadin taa'e. Dhagaye, garuu ati yaa harka keetiin osoo summiyyuu na obaafte na fayyifte. Garuu akkuma inni sun na dhobaame. Erga keeyrii dalagachuuf na fidde, yaaboo isuma sanarraa eegi akka inni na dhobaame. Inni si dhobaasu anaa si obaase hin jiru, inni imma. Siifiin fida, amma siifiin fida. Sar. Eessa dhufte? Hin fayyine? Gurbaan kun hin fayyine jeetiin ammas kiniisan hin fida jee deemu jira bara. Hin fayyine? Ee, hin fayyine. Kan hin kinii engedda isaan nyaata hin fayyine? Ee, hin fayyine. Kalaas, isa amma na fayyisa. Dhukkuba isaa na itti beeka. Kan engedda kiniin isa fidee hin fayyine? Hin fayyine. Kalaas, dhiisi, kiniinii fidinii fi ana kiniin harkaa qaba, kiniina tokkicha. Kan. Gisee takkaan isa fayyisu harkaa qaba, akkam kan dalagaa keessa. Kanaa jecha rakkate. Go! Go! Taayi taayi jedhama. Lakki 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 lakki. Inni taa'e. Eega taayi das. Maas weessa sun fayyine. Laa bar gaafa isaan himaan fayye akkuma tokko tasuma natti deebite, lafumaan na dhoofte. Arra si qabde? Bar ee. Yeroo sanii fayyite? Sirri fayyee bar fayyeetu asii deeme. Adduma natti deebite. Hin fayyine jechuudha mi? Bar waa fayyee ka'ee natti deebite. Kanaaf dhaggeeffadhu. Dawaa dhukkuba, dawaa dhibee kee natu beekaa, natu arge, ta'e nu haasa'u. Hin fayyite. Saartuu? Maal hojjetta? Ani dhiyoo tana obboo bakka ajaa'ibaas si kennee biyya bareedduu si gurguree ofiiraa haa godhe jedhu san dhugaas fakkaate. Maal jechuu kee obboleessa hinaan galle. Jechuun kiyya kaa nama fakkeenyaaf si nama qabeenya qabutu si kennee nama si dararutti si kennee anti yaa mallaqa bichaa fudhadhee ofiiraa haa godhu si fakkaate. Ani waan hedduu si jaalladhu. Lakki ani waa akkasitti hin yaadne. Anaafis bakkuma gaarii waan hawwituun se'a. Waan ifiifillee bakkuma gaarii hawwattuun se'a malee akkas hin seene obboleessa kiyya. Dhaggeeffatta na dhageetta osoo addunyaa tana guutuu akka waan qabu waan addunyaan tun qabdu guutuu naa kennanii si dhufee naa kennii si jedhee na gaafate taate yoo jaalala siin qabaatin sin qayyaru addunyaan jecha. Maal akka ati raahaa godhuu barbaada nama si jaalatu miskiinallee maan taane nama akkasii si kennuu barbaada. Nam tokko tokko jira kaa obboleeyyan ofii yookiin immoo ilmoo ofii birrimaa jecha nama isin hin jaalatinitti kennee isii darara. Waan kana ta'eef an amma afaan nama hin taanetti isin kennu namaan an ofii si arge malee. Maal jechuu barbaadde obboleessa kiyya naaf hin galle onna jechuu. Mucaan dheengadda as dhufee dhukkube jedhee na dhukkube jedhee si jala galee an kiniina kaartaa takka guutuutti fixe sana. Guyyaa lammataa deebi'e Ee lammata deebi'e. har'a deebi'e. Ee. Kanaafuu ani dhugaa dubbachuuf mucaan sun naa ta'ee jira. Ni yaadatta amma dura Maal jechuu feete? yoo ka yaadattu taate amma dura dhiira hedduu dhufe si bira. Ee hedduu dhufe. Hedduu kiniinii obaase. Ee. Guyyaa takka takkitti asitti hin deemne yoo na argituu ni dheessiti shaara irratti. Eewwaa hoggoota kiniina obaaste lammata hin deebitu. Kana waan ta'eef mucaan sun jechuun jaalala dhugas qaba. Deebiin isaa anaan irra boodee kiniina baru. Sanuu kiniina badaan obaase uummata obaase ala isa obaase inni deebiin isaa sun jaalala dhugas qaba jechuudha. Kanaafuu duba obboleessa kiyya onnee tee bani jechuu keeti. An waan siin jedhu siin jedhee jira taan situ beeka. Kanaafuu filannoon keeti.